Waan si gaafachuu barbaade ol ka'immoo. Sa'a meeqa? Sa'a 9 ga'a. Hayi. Maali misira? Himee maal raftaa miti? Ibboo ajaa'ibni jira na qabate. Maal hayi maali sa'a meeqa? Sa'a maal jetta? Sa'a maal hin qaba? Ahu maali aannan gubbaa maali maal taate? Maal taate? Ahu wallaahi ijaan hedduun argu maal taate? Cal jettee isaa kana aannan gubbaa taate. Rakkadheetii natti hammaatee ammas gaafachuu dhufe. Ay duwwaa rakkattee isaa tanaan na gaafattaa ganaa maal? Maaf isin gaafanne afaraan? Akkamti isin gaafanne? Yoo isin gaafanne eenyuun gaafadha? Eenyu jira mana kana keessa? Ciistee bar anta rafinoo hirriba dhabee taa'u jirtu. Maaltu si dhorke? Maaltu si dhorkee? Waa irratti hima hawaasa. Ajaa'iba. Maal taate? Maal taatee maal jechuu? Natti himi waan taate yoo waan taate jiraate natti himi maal taate? Mana kana keessa Firaansi maal dhiisee kutee? Maal jechuudha? Guyyaa kana mana kana keessa sumaan dhiisee kutee mi'a eenyu jira mana kana si malee? Anaa jira maaltu maal ta'e natti himi karaa gabaabaa. Maaltu maal ta'ee Firaan maallaqaan as keessa kaayaa kutee eenyu fuudhe? Mana kana sumatti hin dhiisee kutee? Eenyuun gaafadha yoo si malee eenyu jira mana kana keessa? Hin yaaddu ati. Jabduun na qabattee deebitee hirribaa na kaastee na jammaa sana hirribaa na kaastee. Hirriibaan kaastee akkamitti sin kaafne? Eenyu jira mana kana keessa mee eenyuun gaafadha? Abbaa fete gaafannoo gaafattu waan akkanaa waan akkanaa akkamiin na shakkisa. Ammar si amaneetiin obboleessa qulfii si dhiisee kute mana kana keessatti. Karaa jabduun na qabatte. Hai dubaan waa balleessa. Waan akkanaa dhiisqa maal? Osaan maal? Maal haasofta? Ammaan gisee ni rafa jee qamoottu hin jira. Gisee ni rafa jiru. Bakkuma keessa ilaalu wallaahi. Bakki niin kaa'e kun asii ka'e ilaala kana hojii. Asiin garsiisa. Diina akkamiin waan akkanaa irratti haasofta? Akkamitti sirratti naasoo eenyuun dhiise mana kana keessa si malee. Jira namni amma oosu jirta moo silaa dhugaa Akka obboleessa kiyya narraa qoosaa miti siin jee. Qoosaa akkanaa jira isaa? Maallaqa as keessa kaayeetiin kute dalagatti hin deeman jee. Dhiiseetiin kute baankii raawwasiitiin kaayee kute. Maaliif hin fuune eenyu fuudhaa eenyutu mana kiyya kana keessa seena? Qoosa ittiin jiru faraan 300,000 as keessa kaayee kute. Ee Wallaahi gaddaafa akkanaa akka kanattu gaddaafa dadhabee haa dhiis gaan akkanaa. Wayyee Osaamee jabduu na qabatte har'a eenyu jira mana kana keessa? Waan akkanaa dhiisi. 300,000. Waan akkanaa dhiisinaan jee faraanan. An nama kana amanuutu tana hunda na fide. Aboo dantaaf amantaa akkas jennaan isin kabajaaran akkam takka. Na kabaju bar na kabaje na kabaju bar kuteetiin bar. Obboleessa kiyya jee maallaqa si amanee qulfii si kennee maallaqaan as kaa'e dhiisee kute. Mana kiyya keessa. Deebitee maallaqa waan akkanaa akkamiin irra yaadda? An dhugaan sii maalla. Wallaahi namni takka waan akkanaa na shakkeen beeku. Akkamitti akkamiin maallaqa fuuteetti sitti hin ulfaatu. Yoo ati hin fuudhin kana eenyu fuudhee faraan natti himi. Bakka keessa ilaalaa dhaagaa. Bakkaan kaa'ee tanaa dhabee. Faaboo dhiisaa waan anan aarsinaa wallaahi. Hayya. Sanuu akka nama nagaa usteen haarofta. Awwaam misraa dhiisi waan akkanaa akkamiin namni waan akkanaa bira kaa'e. Waan akkanaa sirraan keenye faraan. An si amaneetiin mana keessa si dhiisee kute. Mee maallaqa kana ammaan laale eessa jira maallaqni kun? Waan akkanaa irraa shakkitaa. Eenyurraa hin shakka? Eenyuun shakka? Sanuu ol deebitee raftaa maallaqa fuutee? Maal jechuudha misraa? Mee natti hime karaa rabbii jeeti eenyu mana kana keessa jira? Maqaan aboo wallahi hazimaan akkamittiin bahan maqaa nama balleessi. Yoo nama biraa dillee dhiise ee nama biraatiin dhiiseen jira mana kana keessatti. Misraa rabbii isin hojjaa. Yaa yoo na taphachuu fuutes maallaqa namaa lafa kaaye. Maallaqni wallaahi amma kunoo sanuu amma wal jira. Dhufu jira. Dawwali jiraatu ana. Misraa balti jirta musuraa dhugaa. Dhugattiin jira faraan. Hayyee na dhagee qaama dhugaatummaa akkamii waan akkanaa qabdee narra keessaa. Sirna haa ati xiqqishallee yaaddu. Rabbii si uume misraa misraa waan akkanaa dhiisee. Ana akkanaan jira. Yaa rabbi yaa qalbii fuutes mee An wallahi dhaan dhugaan si hima. Qalbii kanarraa dhaabii an maallaqa fuudhuu dhiisi maallaqa an nama yoon harkee warra hin lafa kaa ati akkamii maallaqa narraa shakkita qarshii 300,000 fuutee kennaa naan jettaan. Yaa wooy. Yoo pirankii yaa pirankii yoo pirankii nu godhu taates lafa kaayi. Yoo pirankii na goote lafa kaayi. Pirankii jeemee. Aboo misraa. Mee pirankii jeemee. Aboo waan akkanaatiin hin taphatin gaati maali? Taphaa miti kaa kun maallee dhugaadha. Haa guyyaa kana nagarreeti giseen as keessa haawsan. Aboo. Giseen baankii baasee fidu nagarreeti. Ayammaatu.